abballeen qabne ka ilmalleen qabne rabbiin kenna isa san ka jalqaballeen qabne ka xumuralleen qabne yeroo tokko maal jedhama ኢየሱስ ክርስቶስ አልፋና ኦሜጋ ነው በምንኛ ቋንቋ ነው አልፋ ኦሜጋ አልፋለ ኦሜጋ አልፋቸው ማል ይሰዱረ ቱሬ ማ ሀዳ ዱረ ቱሬ ማ ኢየሱስ ሀዳ ዱረ ቱሬ ሀዳ ዱረ ዳላተ ማ ኢየሱስ ሀዳ ኤገናሆ አቺ ቦደሩ ከነ ቦደኦ ማቴዎስ ቶኮ ሂድ ዳሎታ ሰኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰኝ ዳውቲ ሰኝ አብርሃም ኢየሱስ ከዳውድ ዳውድ ከአብርሃም ደሜ ከአደሚት አደም ከብዬት ዘን ኢየሱሶ አልፋ ኦሜጋ ኢዝ ዜሮ አከሚት አልፋ ኦሜጋ ጀቾን በር ከጀልቀመን ቀምኒ በር ኢየሱስ ሂድ ዳሎታ ማቴዎስ ወንጌላ ማቴዎስ ቶኮ ላላ ሂድ ዳሎታ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰኚ ዳውቲ ሰኚ አብርሃም ኢሳ ከናጀር hiddi isa beekama rabbiyo eegana hiddi waaqayyo daawudi deebi'ee abrahaami deebi'ee abrahaam aadami deebi'ee aawut kutbi eegana maalidhe rabbi jalqaba hin qabu jechuun rabbi eegana zarichin deebin zarii isaattu daawudi deebi'a abrahaami deebi'a muuse deebi'a akkasi deebi'a la kanaafu haala kanaan hin ta'u jechuun kanaaf isa hin dhalanne ka eegana ammallee ka hin dhalfatin ka hin dhalatin ka eegana haadha abbaan qabne كإلما اللين كم ولم يكن له كفوا أحد كفكنا تقو كهمتهم فكان إيجانا أما اللي نمني هلونيس دانتيتينيس بيكم سانيس يسوع كريستوس إيجانا أما اللي واي بويا سني ملايكان اللي إبلو اللي وأيو تقو كمالة بويا كياما رامبي دانتيتينيسا دانجي فمال وانجيلا يوحنس ماتوس شاني صدو مرات مال جريت اندوبات أنا أمالي هم نكوتين هما قوتشون دندوجة كهم نيسا دانجي فميميت كان قفا ميتي وانتوني جرا مهدو تجرا رياليتي هدو لمي وانك نور رسكي سجراني وانتو داغارا غارا كان أما هجير غموتا بقنا قرن صدمي سديتو صدوب بيستن مي واقني سدي توقيو كتا وطاته كم تقامي اندبه كم تقامي وجين جرا إبالو وجين جرا كجرا مبار وانغارا غاراتي مالي واني توقيتشو الفانا جرا جيشون دندامو This is what I wanted to say. Reality wana kana samu kaisa kabadda gabbaraman duga isa Yesus gabbaresan isa waaqayyo isa tokkicha isa duga wongela Yohannis boqonnaa 17 sadirratti Yesus Kristos jala sararee lafa kaa'e waaqayyo isa tokkicha isa duga achi booda kijiba Yesus waaqayyo jet Maryam waaqayyo jet Gabriel waaqayyo jet Hafuuri qulqullu waaqayyo jet waaqayyo isa tokkicha isa duga takka Yesus Kristos uyyu waaqa akka tinjenne mo addabaasee Yesus Kristos isa waaqni dhugaa erge waaqni dhugaa jira ka kijibaallee jira beeki Yesus ka waaqni erge beeki tana beekte taanaan jireenya abadii argatta namni waaqa tokkichummaa beeke Yesus Kristos ergamaa waaqaatii beeke man shahida Allah ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu واتك غافي تكمله دخل الجنه جنه ربي سيناجو ولي مريم وانجيل يوحنس كنا تربه سديرت واقيو يساتو كيجيسنوغا كسنا بودا كيجيبا واقا تكونا لا يسوع واقان كيجيبا حفور كل واقان كيجيبا جبريل ميكائيل وادلغان كيجيبا اكلنا كنا تاتين كيجيبا واقني توكيچوما ساني ايي يسوع كريستوس ارغما واقا دوغا ساني أما يروي دون موني كنا مال جرا يسوع إرجامه مون إرجاميرا إرجامات أوزا أمانتني لك إرجاماميت همالي هن إرجامه ماله إرجاماميت مال جتشمه هم براتا جرا ماله براتاميت هن دلدلا جرا ماله دلدلاميت هن قطع جرا ماله قطيبولاميت هن دلدلا جرا ماله دلدلاميت سيرلوغا كيسات the additionality of the suffix er on the verb changes the verb to the noun with the indication of the root verb. Play is the verb. Player is the noun. Player means the one who play. Worker is the one who work. Messenger is the one who bring message. Namni barsiisa jedham. Namni baratu barataa jedham. Ka ergaa waaqaatiin dhufe ergamaa jedham. Yesus Kristos ergame maal jennaarre ergame jennaan ergama waaqaa lakkin jennuun maal jechuun ergama waaqaa hin jennuun akka ergameen is clear ergama waaqaa is clear that's all
Because of that, the additionality of the suffix er on the verb changes the verb to the noun. Kana seerluga keessa laala. Maxxantuun booda erin seerluga afaan Ingiliffaa keessatti verboolee gara naawuniiti jijjimte jechuudha. Work plus er is worker, play is plus er is player, message plus message er is messenger. Akkasuma ammallee drive plus er is driver, driver is the one who drive, worker is the one who work, messenger is the one who bring message, player is the one who play. Haala kanaan namni ergaa fide ergamaa jedhama. Namni barsiisu barsiisaa jedhama. Namni baratu barataa jedhama. Nabiyyiin Rabbii Nabi Ciisaan ergamee dhufe. Yes, so we call him, he is the messenger of Allah. Kana ammoo ragaa afaan Oromoo keessatti Ibroota boqonnaa 3 tokko jala yoo laaltan Yesuus Kiristoos hangafa lubootaaf ergamaa jedha. Ergamaa Rabbii. We Muslim yeroo nuti warroonni muslimaa in huwa illaa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan li bani Israa'el. Inni gabricha Rabbiit, ergamaa Rabbiit, ergamni isaa bani Israa'elaat. Gaafa gabricha Rabbii jennu Isaayyaas raajichaa 42 tokkorra dhaabbanneet. Gaafa nabiyyi Rabbii jennu Maatiyos 22 tokkorra dhaabbanneet. Ibroota 3 aygana ammallee ergama gaafa jennu Ibroota 3 tokkorra dhaabbanneet. Gaafa ergamni isaa bani Israa'eliitiif jennu wangeela Maatiyos eegana ammallee 1524 irra dhaabbanneet. Gaafa wanni inni dhufeef ergamuma qofa ergamaa ta'uudha. Namni kana beekee jannata Rabbii argata jennu wangeela Yohaannis 17 irra dhaabbanne. So lammiiwwan kiyya Rabbiin eegana ammallee sammuu bareedaa isinii kenne. Eegana hayyoomallee Oromoo ta'uun mataan isii hayyooma. Hayyummaa Rabbi isinii kenne tanaan xiqqoo si'asii achi qabaa lallaala. Being intellectuality matan IQ intelligence of the question mata sammuu Rabbi nuu kenne kanaan warri kenna bente taana ortodoksii taana jettanii ofirra rakkisina. Namni addunyaa tanarratti benteen amanti jedhee ragaa dhiyeeffatu tokkoyyuu hin argamne, ka ortodoksii jedhellee fideen argamne, ka kaatolikii jedhellee fideen argamne. Bentummaan keessattuyyuu jaarraa 1525 Maartin